Nagaaf araarri Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Nagaa keessan hin jirtu. Isin nagaadha. Baga jiraattanii. Baga guyyaa kana geechanii. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Isin nagaadha. Illee nagaadha. Egaa har'a fuula keessan yaadee fuula keessan dheebodhee naanan kunoo lafa dalagaa kootti dhufee isin dubbisuu barbaade. Kanaaf isin nagaadha miti? Bakka jirtan hundumatti, lafa jirtan hundumatti nagaan isiniif haa ta'u. Kabajamtoota maatii kiyya kan taatan, lafa jirtan hundumatti nagaan isiniif haa ta'u. Kanaaf har'a immoo marii tokko isin mariisisuun dhufe. Kanaaf warra addisii taatan like gochuun dagatina. Egaa namatti tola. Egaa sumeen isin qomadha malee baay'ee baay'ee namatti toltu. Baay'ee namatti tola. Jaalalli keessan baay'ee namatti tola. Komantiin keessan baay'een dubbisee nan ilaala. Kanaaf guyyaa dheengaddaa akkuma argitan xeenaa xaabiyaa gaafa dhannu piraankiin irratti hojjetanii turan. Tigistii doktora jedhanii walii galanii piraankii isaan irratti hojjetan yoo isin ajaa'iba baay'ee isaa. Gaafan dhaqeen ol seeni viidiyoo waraabbadhu naan jedhanii, gaafan ol seenee viidiyoo waraabbachuu dhaga'ee jedhu ijoollee sadii naan jedhan. Achi uumaa isin dubbanne, dooktoriin immoo Oromiffan dhageechu, Amaariffa maleedha. Waan nan jedhu wallaale. Waanan jedhu, waanan jedhu, waanan jedhu wallaale. Dhugaa isinin jedha. Unkaan ijoollee sadii mimimi. Ijoollee tokko takkittii ishiin garaatti baattu kanaan innumti kun baay'ee ulfaatadha. Kanaaf isarratti baay'ee nan rifadhee, nan rifadhee, nan rifadhee, nan rifadhee jettan dugda kana keessaa kaasee hudduu keessa yaa dhuma dhaabadhuu dafqe. እውነቱን ነው ዶክተሩ እንጂ እውነቱን ነው፣ አይታይም እንዴ naan jette. Achiin dhaabadhee itti yaadeen viidiyoo qabeen, achiin booda kee dhaabadhee isa akka daqiiqaa tokko akka sammuu kanarra na yaa'e, waasa sammuu kanarra na baqate daqiiqaa tokkoof. Achiin waanan jedhu wallaale. Ijoollee sadi ilaala. Har'amee namni rakkoon rakkoo guddaa tokkittiinu sammuu kiyya ol ta'e. Yaadni baay'ee sammuu kiyya ol ta'e. Achiin waanan jedhu wallaaleen. Achiin dhumarrattiin gooteetti dhugaadha. Dhugaadha. Innaanan dhiira moo, dhiira meeqa dubartii meeqan jedhe. Harkana kaafanii ishii argadhuun dhiira meeqa dubartii meeqa na. Tootaan laallee naan jette. Akkas taana doktora prank nuun prankiin irratti hojjettan malee kun hin argitu kana naan jette. Yaara maalin argaan, ija maaliitiin hin argan jedhe, ija na shaffanee rakkoo bakka rifaatu kiicha. Argitaniirtu amma akkan ishee wajjin inni ijoollee sadii wajjin immoo jechuun hammam akka ulfaatu kaa yaada, bakka kiyya bu'aati. Hin cima, baay'ee isaan ulfaata. Kanaaf baay'ee ulfaata, ijoollee sadii jechuun hammam immoo akka humna namaatti ol ta'e yaada isinis. Fira hin qabu, ani ishii warratti gashuu hin danda'u. Ijoollee kanan guddisamoo, ijoollee kanan baadhamoo, hojiin hojjedhamoo kan jedhu sammuu koo baay'ee na cinqame sammuu. Baay'ee sammuun koo na cinqame, nan yaade, nan dhiphadhe. Dhumarratti sanaan booda maqaa sadii naan jette. Waanan godhu wallaalee nan ziman jedhe, waas hin dubbanne. Sanaan booda kee zim jedhee taayitan, achi dhumarratti gaafa nan prankidha naan jette, kutaa biraa nu seessifte. Kutaa biraa seenneen maa inni jette immoo harkana waan biraa mucoon kiiloon hin daballe, inni garaa jiru hin daballe, rakkoo maa inni naan jedhan. Hin argitu miti, akkaataa kanatti dhukkubsataa jirti, akkaataa kanatti rakkataa jirti. Erga gaafa ji'a 3ti kun akkasittiin midhaan nyaachuu hin dandeechu. Daa'imti harka nyaachaa jirti achi keechaa minaamina jettee maa gochuu hin dandeenye. Carraa akkasii egaa Waaqayyo namatti hin qabin. Dhukkuba balaafamaa, dhukkuba akkasii duraan qabaatte dhuguma waan akkasii kana nuus naanaaf haaradha, ishiidhaafis haaradha. Egaa waan baay'ee hin ta'e isiniin jechuu barbaadeni, baay'ee oduu isinitti odeechuu dhaafi miti. Amma ji'a fixxeerti naan jette, egaa ergasii asii ji'a fixxe, maallaqa si barbaachisa, uffata daa'imaa si barbaachisa, waan akkas akkasii qopheechi, kana qopheechi, birriillee harkatti qabadhu. Dhugaa isiniin jedhaati. Dheengaddaa nan odoon kana yaadda'u na dhukkube ani. Gaafa Sanbataa na dhukkube. Baay'ee du'an gahe. Isaa bakka isa dhumaarra gaafan ga'u bolokoosii hidhanii harkatti harka koo kanatti asitti na saqqa'ani. Marfee 5 bolokoositti saqqa'ani. Marfee 2 gamaa gamaa naa kennani. Bakka kanuman du'e, bakka du'e. Bakka du'e, bakka maalidha, dhaabbate, bakka dhiigni hundumtuu na dhaabbate. Kanaaf akkaataa sanatti na dhukkube, baay'ee nan miidhame. Bakka du'a ga'e, maaltu na hafe, bakka dhiigni hundi na dhaabbate, hoobarii deeme. Bakka hoobarii akka malee na ho'isaa, na laaffisaa, dhaabachuu hin dandeenye, taa'uu hin dandeenye. Utuun gilliitti dafee na qaqqabuu baate, gilliitti deemuu baadhe, bakka du'e, wanni hafe hin jiru. Baay'ee ulfaataa ture. Kanaafuu akkaataa kanatti fuula kichanitti deebi'uun sokkeen oole, silaa wal dhabnee oollee amma xiqqootti isiniin jedha. Kanaaf wal hin dhabne immoo fedha Waaqaa ta'e, rakkatee homaa jiraatu jedhee Waaqa lubbuu natti deebise. Yoo rakkatellee, rakkataama ta'ellee. Kanaaf akkasitti na fayyee, amma ergasii bakka qoricha koo fudhachaan jira. Maal isiniin jechuu barbaadeen kanarratti, egaa amma ammaatti karaama tokkollee karaa gargaarsa waan tokko hin qabnu. Karaa maatii gargaarsi hin jiru. Hojii hojjedhe akkan immoo illee asii anni hin jenne, mana rifeensaa yeroo ishii dhukkuba cufeen deema. Yoo ishiin naa dawwalan silkiin eega cufee fiigee deema. Mana kiraa illeen ulfaata. 8000 kaffala mana lamaanitti, mana kolkollee kanatti. Kanaafuu amma dandeechanitti Waaqa nuu kadhadha. Nagaan akka Tigisti naa hiikamtu. Nagaan akka ishiin naa hiikamtu baay'ee na sodaachisan doktoroonni. Kanaaf nagaa ta'uun immoo, nagaa taatee ishiin nagaan naa hiikamte, hojiillee hojjetadhee jiraachuu nan danda'a. Garuu akkaataa kanatti xaaree, dafqee, fiigee, ishiinis humna buufte. Yoo ishiin garuu danqama keessa galte immoo xiqqoo baay'een ulfaata. Kanaaf isinillee amma danda'amanitti ta'etti immoo jajjabeessaa. Filas Oromoo waa walii gochuu hin dandeenyu. Waa walii goonu yoo jiraate wal arrabsuu, jecha hin taane walitti darbachuu, waliif gadhaantummaa qabaachuu, baga ta'e jechuu, baga akkas taate jechuu malee, hafuurri kun abaarsuma duubumaa dhufe Oromoo kan qabatedha. Namni jedhu hin jiru. Baga akkas taate, baga ishiiti, baga miidhamte, durumaa ishii nan jibba, jecha akkasitti arraba namaa keessaa kan ba'u yeroo baay'ee nan dhagaa. Kanaaf amma danda'amaa ta'etti, yoo isinii danda'ame, nu jajjabeechaa yaada keessan. Dhugaan isiniin jedha, ergan gaafa yuutuubii kana jalqabneeti sheerfee saantibii sheerfee irraan arganne. Yoo xiqqaate karaa birrii 25,000 itti fixeera. Kanaafin kaayyoodha. Ishiidhaafis kaayyoo ta'a jedhee, Tigistiifis kaayyoo ta'a. Egiddi namni biyya ormaatii dhufe amma kana mooraaliin tuqamuu hin qabu. Erga namni hojjedha jette jedhe. Yeroo yerootti daataa bituun maal jechuun hammam akka gatii nama kaffalchiisu, silkii moobaayilii ishii tanatti kaardii meeqa akkan guutaa oolu nan beeka. Namaa dabaluudha jechaadha dhimma kiyya. Dhimma akkaataa kanatti immoo namaa wajji nama waraabdee haasoftee isiniifillee ergamee mi'a akkasii ilaalaa jechaa turtanii. Kanaaf oduu baay'ee isinitti odeecheera. Maatii nuu ta'a, nu jajjabeessa, nu gorsa, Waaqa immoo nuu kadhadhaa nagaatti akka isheen naa hiikamtu. Dhugaadha, nan hawwa, waan baay'ee nan hawwa. Waan ana hawwu bira ga'uu hin dandeenye. Ijoollummaa kooti kaasee nan hojjedha hojii irratti baay'ee waa saantimii balleechuun jaalladhu. Kanaaf amma ammaatti garuu waa irra hin geenye. Maaliif akka ta'e anaaf gaafidha. Amma ammaatti lafa guddinaa hin geenye. Nan yaada, nan karoorsa, ijoollummaa kootii gargaarsa hin qabu. Maatii koo guyyaa takka sherfee na gargaaraa dheen hin beeku. Kanaaf gargaarsi kan Waaqaa wayyaa. Namni yoo Waaqni nama gargaare namni nama gargaara. Yoo isinii danda'amaa ta'e viidiyoo kana warri ilaaltan like gochuu, akkuma daawwattan like godha, share godha, subscribe godha. Nu jajjabeessa. Yoo guddanne waa miti. Dhugaan isiniin jedha. Namni waliin dhooftee, waan meeqa waliin rukuttee, hattee, sobdee waan namaa saamtetu guddataa jirti. Nu immoo karaa qajeelaa barbaanna. Karaa qajeelaa yoo guddanne waan isin aarsus hin qabu, waan isinitti anneedhus hin qabu. Isin lolaa hin jiru. Isinan jaalladha. Kabajamtoota kiyya, fuula koo yeroo baay'ee isinittan ibsadha. Kanaaf nu jajjabeessaa isiniin jenna, Waaqa nu kadhadha lafa jirtanitti nagaadhaan akka Tigisti naa hiikamtu, rakkoo tokko malee, miidhama tokko malee akka isheen nagaatti hiikamtu nu kadhadha. Naman galateeffadhu immoo nama baay'ee jira. Nama yaada sirrii naa qabu. Nama tokkotu jira, baay'ee nama natti dadhabu. Nama ayizoo naan jedhu, nama bukkee koo dhaabatu nama tokkoon qaba, obboleettii tokkoon qaba. Waaqayyo immoo lafa ishiin jirtutti ishee haa eebbisu. Kanaaf jabaadhaa, fuula gaariidhaan, fuula ifaadhaan akka walitti deebinu, hundumni keenya fuula ifaa Waaqayyo akka nu gammachiisu isiniin jedha. Isinan jaalladha, isinan kabaja, isinitti dheerecheera, oduu baay'ee isinitti odeesseera. Dhiifama guddaa na offalchaa isiniin jedha. Fayyaa naa ta'a.